Lina qabduudha galatoomii hedduu siyaaduu kiyammoo miidiyaa ammaa kana namni karaa adda addaatiin maqaa namaatiinis waan babbanatuu fi si dubbisuu kan kee waan hin beekneef si dubbisuu dhabe asirratti amma yoo ati dhuftu himimaantu jedhama dhugaa dubbatuu fi baganaa jiraattee anis nan jira. Akkuma bara bilisummaa torban takkaatis taatu gabaabduu san Finfinneetti wal argine guyyaa tokko Finfinneetti wal arguun keenya nafu. Inshaallah wal quba qabaan nama kanaa booda tooratti wal qunnamnuu seenu jalaa babbadee amma as booda wal quba qabaannaa wal quba qabaanna. Akkasitti jira isaanirraa hin argatta isaanirraa fudhadhuutii wal qunnamna. Bira haa jiraatu bakka biraa jiraatu. Amiin. Ijoollee fudhadhee siifin bilbila. Akkasitti karaa deemaa keenyaatillee hedduu galatoomii ulfaadhu yaada quubsaa Oromoo kaleessaa ta'arraa fuulduraafillee waa hedduu nuti tilmaamtanii ilmaan abbaa dhaalee miti ammallee ilmaan abbaa caalee rabbi isin haa godhu akka keessanii nuufaa heddummeessu kumaa kitilaanii ani yaada biraan qabu gara sagantaa keenyatti haa dabarruu isin ja'a silaa akka yaadaati waa ibsachuudhaaf silaa waa hedduudhaatu nu keessa jira amma immoo sagantaan nu jalaa deemaa jira waan ta'eef gabaabsineetti guyyaa biraatti fuuldura silaa ni jirra yoo rabbi umrii nu dheeresse. واحد دوجة تينيا واحد دو هرورة قبنا واحد دو تلمامة قبنا إمامته هدو قبنا وان تهفي فيانا تها اتفوفا سكن تجاه اتفوفا اوكي هدو قلتومي ارتستي تينيا نمني يادا جالجالا وان دوبچو بربادان قبنا تفكاتي ماهن بودران دمرتي يادا توكو ورا اوردوفتوتا في وروتا سرتي دياتانيلي وان توكون جتيني جالجالا يو وان دوباتان قباتان اسني سدبر سجر Ayyee ulfaadha awwaa'umma gabaabduu yaadachiisa tokkoon barbaada ka sheekaa buttaatii fi maayii fi warreen waan kana geggeessitan koree shinniga geggeessitanii fi waa isinii dabarsuu barbaade wanni sun maali keekiyyaadhaa fi kara deemaa fi faaxee anniyyaa walitti hidhaadhaa ani isaan kana addattiin arkuu barbaada waan tokkootu jira wahina bar yoo haasawan wahiitu namaa dhufa. Waan kana iyyeetiin dhaabattillee iyyee hayyootattillee iyyee nama na dhaga'u dhabe ammoo amma isin dhagaan maaliif jennaani bakka dubartii namni lama dhiira ta'ee tokko yoo dubartii ta'ee waan tokkoon gartee ka Oromootti as ba'u ta'ee sababa dubartii takkittii sanii milkii hedduutu dhufaa ni milkooynaa jeetii yaada. Maaliif dura dhaabbatuu hin danda'u namni dubartii dura dhaabbatuun aadaa Oromootti dhoowwaa waan taateef jara sadeen kun waan dalagan qabanii isaan kan addattiin qunnamuu barbaadaa telefoona kiyyaatis kan gartee kara deemaatillee keeysaan naa ergaadhaa faaxeefillee ergaa jarri sadeen kun waan hujoomuu qabantu jiraa jechu waan hujoomuu qaban qabsoo galmeen seenaa boodan jirre kasaaraa hedduu fiddi. Waan booda wal nu nyaachisu takkaatu lafa jira ammallee waan lamaan kanarratti waan tokko bananii waan asumarratti shinnigaa wajjin tahanii akka seenaa qulqulluu taate kitaabni ba'u akka koreen shinnigaa kun irratti dalagu seenaa Oromoodhaa warri kaan amma galmee harshim dhaabaarra ni jira warri wareegame. Gadaa Abiyyi keessatti hin jiru moo galmee seenaa harshim dhaabaarratti namni wareegame hagalmaa'e tokko hin jiru na gaafadha. Erga nuti cabnee Soomaaliyaa seennee Soomaaliyaa dhaabaanee qabsoon bakka deebite booda haalli dhalate ni beeyte irra isiniin hedduu keessa isiniichin deemu. Jarri kun jara sammuu qabu qulqullummaa waa dalagan waa hedduu isin gargaara warra koree gartee shinnigaa kana. Seenaa Oromootiifis waa akka hambisanii waa bira kaajechuu barbaada. Kanaaf akkasitti walitti nu hidhaa jechuu barbaadeeti. Ulfaadhaa karaa sagantaadhaa xaamuraa obboleettii teenya si gadhiisa isinittiin dheeradhe ijarraan hambisa. Ayyee galatooma jaalcharraa hedduu galatoomaa warroon asitti kabajaadhaan isin waamnee kabajaadhaan nu kabajanii asitti nu argamtan qophii tokkummaa shinnigni qophiin qophaa'ee tokkummaa Oromoo kadhabne kanarratti hundaa'eeti ka qophoonee yoo nullee taatu
haga takka lambaa uummata kanaa taane jechaaf qophii kana qopheessine. Warroonni koomentii, warroonni asirra jirtan, warroonni daawwattan kabajaadhaan namoota gurguddaa uummata Oromoo biratti galata qabu, nu biratti galata qabantu as keessa jira waan ta'eef jecha yoo harkillee isin kan nyaatu taate waan baddaan barreessina. Waan gaarii barreessuu dadhabdan ofirraa dhiisaa taap godha. Kabajaadhaan tokkummaadhaan haga tokko sa'aatii muraasa asirra jirtu kanaaf positive taanee akka wal gaggeessinuuf kabajaadhaan isin gaafadha. Naa kabajamaa isin marti keessanuu waan asirratti argamtanii fi ani isinirraa gabbaa as jala jira. Warroonni hirmaatan yoo qophooftanii kan jiraatan taate lakkoofsa tokko barreeffadha. Namni tokko irraa aga 13 group beat har'a group beat mi abdi. Group beat asirra yoo jiraatan lakkoofsa takka barreeffadhaati. Akka qophii taatan nutti maatii takka anin bu'aa bakka ani bu'u kana isin seentanii waan qabatanii dhuftanii dhiheeffatanii keettanii haga warroonni jaajiin jaalcallaan as jiranii addee faaxeen as jirti Jamaal Godillee ol bahaa yoo namni sadaffaan ka barbaachisu taate haga isaan waan isin taatan isin himanitti ceetanii fi ceenee hubattanii akkasitti gabbuutanii jechuudha. So kabajaadhaan warroonni yoo kan hin dabarallee taate kabajaadhaan marsaatti dhufurratti akka gaariitti qophooftanii akka dhuftaniif sanallee fudhadhaati akka gorsaatti fudhadhaati akkasitti deemaa isin jechuu barbaade. Just tokkummaa fakkeenya tokkummaa haa taanu jecha maaf isiniin jedha galatoomaa. Okay, galatoomii maahi. Karadema. Abdi anillee abbaa galmeeti jalatti gadaabuu asii obboleessa kiyya baga nagaan dhufte ooroo atis baga nagaadhaan dhuftanii anillee nama cina kiyya jiru kana wajjiniidhaatiin isaanuma wajjin gadaabuu anillee abbaa galmeeti waan ta'eef jalan jiraa asii lahaadoo kiyya. Osoo isin dubbatiin xiqqoo yaada tokko qabatu yoo na eeyyamtanii. Anaa fi Karadeemaan jala kana teennaa. Illaa yoo rakkoon ka jiraatu taate yoo wanni gaafii isinirraa qabaattan asuma jala jirra waan ta'eef jecha yaada gabaabduu takka dabarfadhu ree dabarfadhu Oromoo Usman. Hayyee hedduu galatooma dura dursoo sagantaa bareedaa akkanaa kana tokkummaa hawaasa kanaatiif jecha fakkeenya taatanii kutaa Oromiyaa guutuu gola Oromiyaa guutuu keessa waliin qabamu keessanii fi hedduu gammadee jira. TikTok yoo xiqqaate baatii 3 ol dhiisee jira hin seenu guddoo waanuma hojjedhu asirra fa'a ol darbee bara bilaafisee gurra buuti. Haga miidiyaa jibbinee dhiini nu danfuu irra ga'u turre wanti akkanaa yoo jiraate ammootu hin hafnu kanuma kabiraa ammootu obboleessa keenya keekiyyaadhaan jalaa dhoofna naa jettaniini yoo na dhagaa jiraate hin beeku sooretti. Tafsira godhee tokko ana yoo argitee jiraatte hin beeku an footoo qofa fayyadame. Oroo 360 dhaan beektaa keekiyyaa isatu si dubbisaa jira. Hayyee. Akkasii baga nu jiraatte rabbi umrii si dheeressee bilisummaa ati hawwitu san ifaa jeeteessan tabara dheeraa abboota keenyaa akaakayyoota keenyaa san isin agarsiisu jira. Akka biraa immoo akka dhaamsaatti waan gabaabduu takka jechuu malama takka jechuu barbaada. Dhugaa dubbachuu fi hedduun keenya dhaloonni ammaa kun qalbiin teenya waa hedduun booji'amee jira. Qalbii lama qabannee deemu jirra Oromoon keessattuu sooshaal miidiyaa kana gubbatti. Qalbii keenya bakka tokkotti yoo deebifne diijitaal miidiyaa kana gubbaa warra jiru cufa yoo bilisoomsuu dandeenyu taate warri lafa jiru Oromiyaa galgala tokko bilisoomsuu ni danda'a. Kana yoo isiniin jedhu isinii galaa Oromoon rakkoo lama qabatee rakkoo lama harkaa isa qabu Oromootu harkaa wal qaba akka jabatti ideoloojii lama gugurdaa Oromoon qabatee deemuun kana yoo dandeenye generationiin kun gara tokko luunceessuu dandeenye biyya Oromiyaa jedhamtu yeroo gabaabdu arguu dandeenya. Haganuma jechuu barbaadaan. Ideoloojii lamaan kana tokkoon kenna beenna
ani maal yaadaa karaa deemaan maal yaadaa kaab maal yaadaa fedhiin kenna maaliif qabsaayaa jirra maaliif qabsaayaa jirra maali gooliin kenna kama nu ajjeesu kana ofirraa kaasu moo maaliif qabsaayaa jirra irra gaafa walii galle Oromiyaan nagaa argachuufis bilisoomuufis biyya qabaachuufis ni dandeenya. Yaaduma kana isinii kenna carraan biraatti dabarsaa galatooma ulfaadha. Okay, galatoma Orosi 60 baga yaada ta'inu dabarsitanii asliin Dr. Asli Oldebi yaada tokkollee osoo sirraan fudhatin nu jalaa buute nu offalchi akka Oldebituuf dhiibbaa sirratti godhaa jirra osoo nu deebite xiqqoo ni barbaanna ammoo karaa deeman osoo nurraa buu baate baay'ee gaariidha iddoo biraa ni qabna nama tokkoon galfanna sagantaan keenya tokko waan deemuufi karaa deeman asuma taa'ee baay'ee gaariidha asliin yaada tokko yoo nu dabarsite baay'ee gaariidha doktora keenya baga nagaa Dr. Asli baga nagaan dhufte kabajamaa kiyya ilma kiyya bakki banaa waan jirtuuf jecha isin hundinuu tattaala bakka takkitti tana seenan bakka takkitti tana nama tokkoon naqina yaa bakkuma takka kana ta'a warri sirbu bakka takkitti tana seeneeti yaada dhageeffatee gabboo anu isin hundaa'u ni fuudha yoommoo dubbiin jabaatte maayii fi karaa deemaa dura anaa gabboo rakkoon hin jiru Keekiyaan ana nagaggeessaa isin jedhaa jira. Keekiyaan nagaggeessaa isin jedhaa jira. Dubbi isaatii geggeessi. Okay, itti fufi maayi. Dhagaa. Dhumarratti waan takka jeetan isinirraa akka nagaggeessan barbaade. Oromoon saba guddaadha. Guddaan immoo bineensa keessaa gaala yoo fudhanne gaalli dheeradha. Gaala hatanii gadi jajja'uun hin danda'amu. Yoo hattuun gaala hattes gadi jajjatte gaalli ofiisaatii mul'achuun isaanaaf waan ta'eef Oromoon akka gaala dheeraa kanatti of laalee guddina isaa kana beekee gadi jajjachuu dhiisee mataa ol qabachuu qaba. Hayyoonni keenya immoo seenaa shinniigaa guddaa san hayyoonni keenya kanarra jiru kun dabalanii haga lubbuu walii gumaachanii wajjin du'uutitti tokkummaa san fidanii ummata kana karaa qabsiisuu qabanii diinni gaafa si dhuunfatee si balleessuu deemu mootii kee yookiin immoo hoogganaa kan keenyaata namnis akkuma bifa kanniisaati amalli isaa hoogganaa yoo keessaa fuudhame gara deemu wallaaleeti malli harkaa bada hoogganaa hayyoonni keenya immoo akka kanniisa mootii sanitti of laaltanii tokkummaa Oromoo kana seenaa shinniigaa san dabaltanii uummanni kun dukkana kana keessaa akka bahu tattaaffii gochuu qabdanii ergaa jiru dabarfadheetiin isin warri sagantaa kanatti jirtan immoo jabaadhaa. Yoo gara miidiyaatti jijjiirtanis ani miseensa boordii miidiyaa kana keessaa tokko ta'uudhaaf murannoo kiyyaan isin beeksisa. Yoo akkanumatti immoo gamuma aartiitiin itti fuftanis of duraan haala kiyya mimmijeeffadhee akka abbaa seeraa tokkottis isin gargaaruudhaaf murannoo kiyya yeroon qaburraa isiniif gumaachuudhaaf qophiidhaan isinin jaa Sheek Kaabaa Guttaatti hangafee hundi keessanuu galatooma waan naaf feertanii fi ani nagaatti isinin jechuun barbaada. Miidiyaalee itti ifama guddaa YouTube Shinnigaa Show bannee jirra ati Shinnigaa jennee mee subscribe godha sooree beeksisi sanunda godhani Shinnigaa Show Afachi yeroo takka Sheekaa Buttaa keekii aynoo yeroo dheeraa si jalaa fudhannee dhiifama uummanni 680 wayii akka jaalannu nufi dhaamsa naaf kenninaan jedhaa jiru hedduu jaalala siif ibsaa jiru Please yeroo qabaannaan daqiiqaa takka maahii wajjin wal dubbisiitii si gaggeessina dhiifama. Ayyee. Keekiyyaa akkam nagaa qabdaa jirtaa? Baga jiraattee. Akkam fayyaa keessanii? Jirraa hedduu galatoomii, hedduu si jaalannaa, hedduu si kabajnaa. Saba kana biraa galata qabdaa. Galanni kee bilisummaa haa ta'uu siin jedhaa. Hedduu galatoomii wal dubbisii waan keen qaba waan ta'eef si bilbila. Namni waanuma facaafate haammata. Anatu isin jaalata saniif na jaalattanii. Galatoomaa ulfaadhaan isin jaa wal argina yeroo biraatis akkanumatti walitti deebine namuu waan qabu gumaachineetu tabba waliin baana jabaadha.
miidiyaa guddaa ta'e akkan argu abdiin qaba. Hayyee. Asli waan jettu qaba. Okay, hedduu nu galatoomi artistii keenya kabajamaa fi jaalatamaa Kiyyaa Badhaadhaa nu galatoomi. Gara qophii. Gaggeessinee jirra hedduu nu galatoomi. Gara maayikii asliin nu haa dubbatu. Asliin jirtu? Asliin yoo dubbachuu baatellee rakkoo hin qabu. Doktorri jirtanii? Ma doktorri haa ta'anii booda dubbatanii please callaan Akkam jirtu nagaya fayyaa keessanii jirtu jabaattu yuunao jette sheekaa buttaa fanti yuunao afaanuma beekti dubbadhu haa doktor. Yeah, cold, very cold. You know? Akkam nagaya fayyaa keessanii Jirra akkamati. Baga wal geettanii carraa bareedaa anillee hiree kana nama nagootanii namaan na qixxeessitanii na affeeruu keessanitti baay'ee gammadeera. I hope gammachuu kiyya dachaadha. Dorgomuuf immootu akkuma isinuu beektanii sagaleen kiyya boo'ichaaf hin ta'u dandeettii qabu walaloo yeedaloo kana barreessullee hin qabu. Osoo akkuma nama kamiitittuu saba kana waan wayii godheetiniin dorgomeetiniin mooyadhee biyya kiyya saba kiyya ganda kiyya maqaa waamsisee natti tolaasan gochuuf immootu yoo dandeettii hin qabu waan hin dandeenye moo gochuun gaarii miti. Akkuma manguddoo tokkootti akkuma diyaaspooraa tokkootti makiinaa keessa taa'ee rabbiin kun sheekka abiin fa'aa mana deebisee nu makiinaa keessa nu ka'e Starbucksii waan dhugan jedhamsantu dhabame. Isin dhageeffadhaa jechuudhumaa fi yeroo haalli hammaatee kun gara mallaqaan bitamee kun aangoon bitamee kun immoo tamurraan dalagadhe nyaadha jedheetiniin cal'ise kanatti uf kennitaniitiin yeroo keessan aarsaa gootanii saba keessanii sagalee ta'utti karaa aartitiin karaa diraamatiin ijoollee saba ofiitii sagalee ta'uu barbaadan mooraalii goona jettanii waan kana namoota muraasa nama 5 hin caallen 3 4 5 hin caallen yoo dogoggoruu baadhe waan kana qopheessuu keessanitti baay'ee gammadeera galatoomaa ulfaadhaa jechuudhumaa fi thank you so much fixadheera. Galatoomi doktora keenya baga asitti nu argamte nu galatoomi siin jechuu barbaadna. Amma immoo warri dorgomtoota gara sagantaatitti ce'uudhaa fi warri dorgomtoota tokko maqaan keessan waan yaamamuuf akka maqaan keessan yaamameen ol galtanii gara dorgommii keessan waan qabattanii dhuftan nu dhiyeessitanii hagasii immoo jaalcallaa carcareessa akka deeman hin beeku nu deebisa jala kana yoo jiraatan jaalcallaa carcar ol deebi'a. Jaalcallaa carcarin jiranii akka gara dorgommichaatti seenuudhaaf isaan jiraachuun dirqama waan taateef isan ol deebisaati. Hin dhufanii telefoona irra turan natti fakkaate hin dhufanii namoota ol seensisiiti. Okay. Wanni beekuu qabda warroonni lakkoofsi keessan yeroo abdiin isin waamu yoo kan jiraanne taate lakkoofsa itti aanu waama. Sanii jettanii akka hin aarree yookiin ammoo namni galmaa'ee hundinuu carraan isin gahaa waan ta'eef jecha daqiiqaa 10 qabdanii sanii gaditti osoo gootanii bareeda. Yeroon akka malee deemee jira waan ta'eef so wanni gootan yoo as jala hin jiraanne warroonni galmooytan lakkoofsi keessan wal duraa duubaa waamama. Yoo namni tokkoffaan kan jiraanne taate lammaffaa yoo jiraate lammaffaan hin seenaa sadaffaan itti aanaa jechuun namni dhufee lakkoofsa tokko barreeffattee yookaas jala dabaree jiraatu taate lakkoofsa tokko barreeffadhuuti ol si harkifna. Akkasitti deemnaa jechuun. Okay. Abdiin eessa kutee soore maan dubban? Aya sagaleen kee jira? Eeli jira mee abdiin eessa kute?
Abdii I don't know እንግዲህ ani keessumaa keenya guddaa ka'arraa geggeessinee jirra. Amma gara sagantaatti dabrinee jirra akkuma boosiin pirezidantiin xiyyamaa hin akkuma jettee abdiin deebi'ee jira. I don't know abdiin intini neetworkiin isaa irra sirrii miti. Dooktara keenya kabajamaa Aslii welcome sin jennee jirra qaalii namaa. Bakka abdii. La jara keenya callaa deebisa callaa fida. Dhiifama. Dhufu jira. Dhufu jiran. Bilbilee fi amma dhufeen dhufaa jiran. Seenanii jirani. Ayyee. Dhufe garuu deemuun fagaadhu barqee tana ulaa tana duraan fagaadhu namni ulaa shinni gaa duraa kute kakasaare. Aslii bagana ni dhagama aslii bagana gaan dhufte jiraa kij. Yaa anaafu gaaf tokko siyaasaarra wal dhabneen namaani asliin siyaasaa kee kanan fedhu naan jedhani aboo siyaasaa kiyялlee jibbu dhungoo namarra ciniinsa aslii naa wayya ummata rakkate gargaaraa jeeniitiin si duuba si amadde. Dhiifama naa godhi tolli abbaa duubaallee nama itti fufaa jarana itti fufaa isinirraa yeroon fudhatu naafi asliin suutaa haasooyna. Dogoggora namni akkas hin jedhe suuraan doktora waan ta'eef dhukkubsataa yaaludha nama siyaasatti mijeessatti wal kennu. Itti fufaa. Abdii namni hin jira? Seensisaa jirta? Dorgomtoonni dhiyaattanii jirtanii warri jala kanaa warri dorgomtan lakkoofsa tokko barreeffadhaatii maqaa keessan takka takkaan isin yaama ol seentanii naamusumaan waan dhiyaattaniin qopheessitanii akka isinii dhagahanitti naamusaan Mootii waan kabbadaa yaameeti mootii kabbadaa barreesse tokko naqigaa naqaa ofi haasa'an kutte please. Dafa. okay yeroo tokko xiqqoo. Tima mootii sen. Mootiin raa eegala kun kana mootiin galcheera. Thank you Asli. Thank you. Kun salphaadha ilmaa nama ol buusuuf gabbuusuu irra guddanne. Viidiyoo bani mooti sagaleedha moo viidiyoo akkami dorgommin? Viidiyoo bani carraa keetti fayyadami dafi bakkee jirtu Ameerikaa irratti dorgomaa jirta Washington DC. Dadda. Video number gosh. The time is gold bar biya dollar and dalagan tenne waan kana isinii qopheessine. Warra tiktokii Asliitu afaan beeka. Itti fufi waan qabattee dhufte daanyonni si dhageeffachaa jiran carraan keeti. Eesh kabajamaan jechi barbaada kana qabadee dhufe walaloodha. Itti fufu. Itti fufi. Dhiifama nollee walaloo dubbisu. Sorry, mootii yeroo takka lakkoofsa tokkorraa gadi waami yoo laka warri dura hin jiraanne akka dheengadda akka si harkaan taaneef tokkorraa eegali gadi waami. Mootii lakkoofsa meeqarra jira? Mootiin lakkoofsa jaharra jira mootiirra hin turre fedhasaa ture fedhasaan sirbaan nama dhiyaatu ture fedhasaan garree fedhasaa yoo jiraatte jala kana barreessime carraa eeggatu mootiin. Agatti itti fufi mootii itti fufi. Barreeffatee jira garuu. Okay. Barreeffatee jira. Meen fedhasaa ol galchaa. Fedhasaa ergadhu. Okay, kabbada mootii buusaa fedhasaa galchi Asli. Sheekaa buttaa baxabbaxaa jirta. Mootii carraa kee eeggadhu. Okay. Fedhasaa guddisaati viidiyoo ba'ee sirba waan dhiyeessaa qopheessaa nu dhiyeessu.
hayyee galatoomaa jecha hundumti keessanuu nagaa jirtu. Video bani. Video naaf hin mijatu karaa reefuun karaa mana galaa jira. Okay, yeroo mana geette deebii kaa. I think mana ammaa ga'ee jira barraan muddame malee hundumti keessanuu jirtu nagaa jirtu. Okay, kuni ka diaspora tokko ka Faransaay jiru. Xaaliyaanii. Okay. Itti fufuu? Okay, itti fufi maali? Hayyee galatoomaadha sagaleen inni dhufeeni sagaleen inni dorgomaa. Waa malli nu dhibee jenne bitaaf mirgaa. Waa malli nu dhibee jenne bitaaf mirgaa. Karaa sirrii dhiisnee maaliif deemna moggaa. Waa malli nu dhibee jenne bitaaf mirgaa. Waa malli nu dhibee jenne bitaaf mirgaa. Karaa sirrii dhiisnee maaliif deemna moggaa. Rabbi moo namumaa kan seera jallisee. Tarara. Waaqa moo namumaa kan seera jallisee. Ati teenya takka maltuu addaan nu baase. Waaqa moo namumaa kan seera jallisee. Rabbi moo namumaa kan seera jallisee. Ati teenya takka maltuu addaan nu baase. Galatooma xumuree jira. Galanni kee hin badin ati amma dura wallisaa turtee walaloodha sirba baaftee kan qabdaa? Hin qabu. Yeroo duraatiif sirbaalii birraatiin eegalte bareedaadha hedduu tattaaffiin ta'e hedduu bareedduudha. Eega sirba amma dura sirbiteen qabaanne amma haaraa taate walaloodhaan waltajjii takka irratti baatee nama hedduu duratti wanni dhiyeessite jira amma dura. Walleen hojjenne walleen qabu wallee hin hojjenne. Ayyee yeroo teenya saammanna naafi faateen itti fufee faate. Tokko ni dabaluu yoo yeroo qabaatan tokko ni dabaluu nan danda'a. Tarii yeroo jiraachuu baate immoo sagantaa nama biraatiif dabarsuu nan danda'a. Carraa faatee yoo sii kennite amma kiyya fixadhe faatee itti fufee feetus kenniif. Yoo hojiin kanarraan fayyeessa jettee yaaddu jiraate itti fufi. Yoo moonta'iin kanumarratti yaadota sii kennuuf wantoota sirreessuu qabdu. Ayyee ishi yeroo noo jiraate wallee biraa walleen qooddetti sii dabaluu nan danda'a. Tole dabaletti fufi. Nindeema biyya feeteen dhaqaa. Nindeema gara feeteen bahaa laga feeteen cehaa. Biyya feeteen dhaqaa. Deebi'ee arguudhaaf ija kee bareedaa si wajjin dabarsuu jiruu tiyya hundaa. Si wajjin dabarsuuf jiruu tiyya hundaa. Aduun seente baatus waanuma kiyyaadha. Aduun seente baatus waanuma kiyyaadha. Urjii ji'a arguus waanuma keenaadha. Boonaa fi gandi arfaasaa fi firraan yaadanuu nan fidaan jaalala keetirraa. Yaadanuu nan fidaan jaalala keetirraa. Natti mi jaallatoo kee garaa maal yaada. Natti mi jaallatoo kee garaa maal yaada. Osoo wal jaalannu
maaf jiraanna addaan jabaadhu hiriyeeta obsaanaa jiraannu amantiif jaalalaan obsaayyaa eeggannu amantiif jaalalaan obsaayyaa eeggannu. Tole. Amma sirba kamaayii kana dursi hayyeefaa ta'e itti fufu. Obboleessa kiyya guddaa ulfaadhu. Guddadhu siin jenna. Wantoonni gaa namuu ija waa argaa. Wantoonni natti mul'ataniin waan sirreessiturraa jechuun fuuldura sirreeffatturraa. Sagalee keetirraa qurrama hin qabu. Sagalee bareeda qabdaa. Sagalee gadi bu'insa irrattis irruma shaakaluu qaruu qofaa siyaafe malee gadi bu'insa irrattis oktaava ol bahu irrattis sagalee humna qabu sagalee bareeda qabdaa. Wanti si hafu yoo jiraate sirboottan bakka ekoon gartee bakka silaa gartee laaseen bakka hollachiisuu hin barbaachifnetti bakka hollachiiftu sannaaf sirreessii bakkoota ammaasiisuu itti dhaabbatanii jira sirboonni Ali Birraadha. Naimi jaalatoo kee garam mal yaada urjijiya arkuus jaalala keen aada boona fi ganni arfaasaa fi birraa yaadannoo na fidan. Bakka kana mi'eessinaa fi sirriitti dhageeffadhu. Marsaa dhufutti ni fooyyeessita jeetii yaada. Ani akka kiyyatti akka nama ogeessa tokkotti sagalee keetirraa komiin qabu bakka itti shaakaltu shaakalarratti sirriitti bakka inni itti oktaava bahutti bakka inni itti gartee sagalee alalaa hin alalaafnetti bakka inni akkanumatti dabarsuu jira bakka itti alalaasuu jira bakka san sirriitti adda baafadhu kana qofa malee sagaleen itti hedduu bareedduudha fuuldura waan gaarii akka hojjettu abdii guddaa qabna. Ammaaf yoo marsaa duraatti moo siif marsaa duraatti mijara keenya akkasumaami? Marsaa duraatti ammaaf yoo darbe waa qurraman qabu yaada keessaa gaariidha. Deebi'ee arguudhaaf waan biyyatoo bakka sani akkuma Ali Birraatti gootee bareedaadha. Waa lama kaboodarraa kana keessatti bakka takkatti fakkeessitee jirti. Akkuma addee Faaxeen jettetti alalaasuu fi buusuu fi kaasuu fi bakka itti dhaaban irratti akka gaaritti itti qo'adhu itti fufi nama guddatu ati ammaaf nutuu jalqabaaf ammuma waa eegallee hatti aanu irratti illee barnoota garaagaraa warra si dura warra calalee badhaafamu keessattis waa siigaluu jira ammaaf gara kiyyaa dabarsean. Faatee akkasuma jettee na fakkaata. Ammaaf yoo darbee sumaan qabu fuuldura marsaatti aanutti fooyyeffatee akka dhufu abdiin qaba waan ta'eef yoo dabree qurraman qaban. Itti fufaa hafe itti fufaa jarana dabarsine abbaa gaa akka gaariitti bofne abbaa if mara jaahee yani jabaad. Okay, galatoomaadha. Fedhasaan gadi bu'aa namni itti aanu Kadir Yusuf yoo jiraatte jala kana tokko barreessi dafii ol seeni. Artisti Jamal Godie se jira ol naqaa yoo jiraate jala kana isaan ol harkisaati. Leetiin teenyaree fujjete tartiibaan oofaa akka yaa'een nutti hin dhufu. Ya Kadir Yusuf se jira Kadir Yusuf. Sagantaan eenyu harka jira jara keenya sagantichi eenyu harka jira sagantaan. Abdii harkatti jira ana harkatti jira nu lamaan ni qabu. Ayyee tartiibaan nu oofaa isinumatti dhaammachuufi. Yoo namoota gartee yeroo yaamnetti hin argamne gartee wanna ta'eef filannoo lammaffaatiif namoota gartee galchina malee dura irratti nama akka jiru ichi godha. Akkuma reefu dubbadhee warroonni lakkoofsa keessan beeytan tokkorraa haga 13 sinti naachoo 14 nama 16 nama 16 tokkorraa haga 16 lakkoofsa keessan as jala barreessaati abdiin lakkoofsa keessa waamaa B1 B2 B3 jedhee haasee akkasitti wateessi waame ergadhaa yookiin lakkoofsa takka barreeffadha lakkoofsa osoo hin tahin B2 yoo jedhe B2 sana as jalatti barreessaa ol sin harkifna please warroonni kaan hin barreessina warroonni lakkoofsa san qabsan akkasi barreeffadhaati akkasi seena
Siraj, I think Amma galchi as bira haa ta'u bakka ani jalaa bu'a. Africa Vision ka jedhu kana Siraj maan eenyu Siraj jedhee sabaaf. There he is. okay, amma biitu nama biituu jedhu Kadir Yusuf yoo hin jiraanne biituu Kadir Yusuf garee bii lakkoofsa lama biraa Kadir Yusuf yoo hin jiraanne yoo jiraatte lakkoofsa ol seeni. Kadir Yusuf injiru natti fakkaate turre erga barreessinu namoonni hundi hin barreessina wanni nu barbaannu taphatti hin jirru please. Kadir Yusuf yoo hin jiraanne namatti aanutti dabala. Saadam Ammee maqaa isaanii hin beekne waan ta'eef maqaa isaanii hin beektanii you could just pull them up yeroo maqaa isaanii agartan. Ana Kadiri okay yeroo isa hoo isa dhabdee daqiiqaa 3 kennii fi achi booda daqiiqaa 2 kennii fi achi booda akkatti aanu waami abdii yeroo gubuun barbaachisaa miti. Kadir siyaamni jirra. Africa Vision and Medu badu Afrika. Afrika dubbat. Okay, so it's fake account jechuudha. Namantaani galchina please. Namantaani galchina. Maqaa isaanii kan asirratti barreeffame maqaa TikTok isaaniiti. Just to keep in mind. B3 nama Kadir jedhu dhabnee jirra carraan keessi jala dabre booda akka wannaan jenne nama B3 Saddam Ammee yoo jiraatte Saddam Ammee garee bii keessa sadaffaarra ka jirtu B3 Saddam Ammee Saddam Ammee hin jirtu jira Saddam ol galcha. Okay, Saddam jira galcha. Jira. Okay. Akkam jirtan? Nagaa jirra baga dhufte. So ani waralloo waa'ee tokkummaa ilmaan Oromootii fi gootota keenya warra Shinii irratti dhumee ilaalchisu qabaddeetiin dhiyaadde. Haatti fufu. Itti fufi. Galatoomaa baga jiraattanii arra geessanii. Eessarraa kaanee akka as geenye gariin ni dagatee gariin ni hin dhageenye gara seenatti yoo booda deebine mataa fi miilli keenya faallaa kallattii sirrii dhiifnee daba goruuf yaalla. If duratti deemuuf eessarraa akka kaane baruun dirqama dhugarratti wal dhagayaa wajjin deemuun maaliif nutti cima? Sababa miidhama keenya yeroon taa'ee asiif achi qalbii hiru wal dhaga'uu dhabuu malee wanni biraa takka hin jiru. Tokkummaas ni qabna nuti tokkummaa hin dhabne wal hubachuu dhabuudha wanni itti kufnee cabne. Dubbataa malee dhaggeeffataa hin agarree beekaan eenyu wallaalaan eenyu nutumtinuu addaan baafnee waliin barre. Osoo hayyuun jiru wallaalaa jala yaana dhugaa dirreetti dhiifnee soba jala gaara baana nama jiru dhiifnee nama du'eef boonya dhugaa walii dhossinee waltajjii sobaa teenya. Tokko seenaa jallisuuf biddeena sobaa nyaata tokko seenaa hojjechuuf lubbuu wareega laata tokko dhugaaf dhaabbatee lammii walitti tokkoomsa tokko garaaf dhaabbatee lammii walitti diinoomsa. Gariin seenaa jallisa gariin seenaa mul'isa. Gariin jaalala dhiisee jibba facaasee lillisa ka dhugaa dubbachuu beekus garaaf jee callisa waa'een keenyaa dhugumatti hedduudha nama yaachisa. Hundi fafakkeeffatee taasa warra dibaa eenyobbaan dhugaa eenyobbaan soba ja'anii addaan baasuuf hedduudha nama dhiba. Wal dhagayaa wal hubachaa waliin adeemnu yaa saba koo dhaloonni nu duubaan dhufus akka hin seenne rakkoo namni wal dhaga'u yaada walii hubata rakkoof badhoo keessatti illee harka wal qabata yaadaan wal gargaaree waliin baha gaara galma sobaa diigeet galma dhugaa jaara. Wama hundaafuu baga geessan yaa qomoo guyyaa seena qabeessa guyyaa gootota Oromoo. Goota jechuun nama dhukkuba lammii aadu nama dhugaa sabaa dukkana keessa barbaadu. Goota jechuun nama dhugaa jala kufee gangalatu nama rakkoo obsee garatti ba'atu. Goota jechuun ka garaaf je'ee sabatti hin diine irbu ka seenaan isaa dhalootarraa dhalootatti darbu. Goota jechuun ka dhiigaaf lafee isaa beeku ka gaafa roorroo hamtuu luluu hin beekne ceeku. Goota jechuun nama saba mataa walitti qabu nama yoo dhugaa dhabe qalbiin isa cabu. Nama gaafa roorroo sabaaf ta'u gaachana nama lammii isatti obsa oowwaa fi qabbana nama rakkoo isaa alagatti hin himanne nama dhugaa malee sobatti hin gufanne nama garaaf je'ee saba hin gurguranne. Goota jechuun isa akkanaati inni du'us seenaan isaa dhalootaaf soorataati. Goonni hin du'u seenaan ni yaadata mataan du'us maqaan bara baraan jiraata. Gootaan du'een ja'an goonni du'een beeku takka warra jiruun du'eettu garmalee nama rakka warra gosaaf gandaan saba gargar hiru. Warra soba dhiisee soba warra dhugaa dhiisee soba jala hiriiru
warra gosaaf gandaan saba gargar hiru, warra dhugaa dhiisee soba jala hiriiru, warra eefa du'ee beeku gatii goota, warra seenaa jallisee jibba dhaalchisu dhaloota, warra yeroo mara jallina yaadu, warra garaaf ji'ee wal kuffisuu barbaadu, warra rakkoo nama jiruu baqatu, warra ka du'e qofaaf boo'ee imimmaan sobaa haqatu, warra kana faatu du'e lubbuun isaanii haa boqotu. Maqaa goototaa kaafnee gaafa seenaa yaadannu, ta gaafa shinniigaa sanfaa tasumaan dagannu. Gootota bara sanii bara irbuu shinniigaa, warra Oromoof gumaacha lafeef dhiigaa, warra diinni jumlaan lubbuu isaanii balleesse, warra haqaaf du'ee seenaa dhiigaan galmeesse, warra dhiigaaf gadaamiisaa Oromootirraa dhalate, warra gargar bahurra du'ee biyyee uffatu filate, warra amantaaf gosaan adda baasuu dadhabe diinni, warra gammoojjii Somaalii keessatti bilaash ta'e dhiini, warra yaadaaf kaayyoon isaanii tokko, warra sodaa qawweetiif gargar hin bahin gaafa rakkoo. Bakka takkatti dhumuu yoo barbaaddan malee ajaja keenya dhagaya. Islaamaaf kiristaanni walirraa gargar ba'a jennaan didan gargar ba'u ifii dhumanii akka kaayyoon isaanii galma ga'u. Tokkummaan manaa baanee qoqqoodamnee hin cabnu, bakka takkatti nu fixaa wal duubatti hin hafnu. Rakkinaaf wal gannee boru seenaa jalaan baanu, sodaa qawweetiif jennee abadan laman taanu. Nuti dhibee qabna dawaa barbaacha baane, dhukkubni nutti hammaata yoo gargar facaane. Ifiifuu dawaa hin arkanne madaadha keessi keenya, amantaaf naannoon qoqqoodamnee dhaloota hin dhaalchifnu hammeenya. Walganurra duuti nuuf kabaja, dhiigaaf lafeen nu takka rabbiin nu jaja. Addunyaa irruu tanaaf waadaa lammii hin nyaannu, duun walumaan duuna abadan addaan hin baanu. Ja'anii didan gargar bahu, qoonni isaanii jannata haa ta'u. Diinni qaama tokko bakka lamatti muruudhaaf yaale, lakkiin ta'u isaan jennaan boolla takkatti awwaale. Gootota qaanqee qabsoo bilisummaa qabsiise, warra dukkana keessa dhaabbatee ifa nu garsiise, warra bahaaf dhihaan Oromoo wal barsiise, jannataan isin haa qananiisu rabbiin dilii teessan isiniif dhiise. Jara kana yoo laalle arra nuti eessa jirra, obbolummaan dhabamtee gosaaf gandaan walirra, diina walitti taanee wal nyaachuuf wal murra, seenaa isaanii kaafnee ittiin dhaaddanna, wal diiguuf wal sakaaluun faallaa jaraa hojjanna. Deemsa wal dhoowwineet walitti taana gufuu, jibba dhaalchifnaa dhiiroo dhaloota nu duubaan dhufu. Hayyuu beekaa dhossinee goota gandatti galchina, ofumaaf wal sakaallee miidhaafitti dhalchina. If duuba deebi'ii seenaa qoradhu yaa turu, Oromoof Oromiyaaf malee gootonni keenya ka gosaaf gandaaf du'e nu keessa hin jiru. Goota qubaan lakkaamus hin qabnu, shanyii guutuutti nu goota, seenaa jalliftanii jibban dhaalchisinaa dhaloota. Bakka dhugaan hin jirre, nageenyi hin jiru, mana dhugaa jaaraa manni sobaa hin turu. Dhugaan wajjin jiraanna, firraa dhiisaa fakkeessa, somni daangaa hin qabnes walirraa nama fageessa. Akka wajjin jiraanuuf rabbiin waliin nu uume, dhugaa fi jaalalli maaf nu jidduu dhume. Bitaaf mirgaan marfamnee osoo diina jidduu jirru, alagaan dhaanamnee ka cinaachi keenya irru, mee maali bu'aan nuti gosaaf gandaan walirru. Wal qoqqooduun balaa nutti dhala, gurra jalaa cufu. Wal qoqqooduun balaa nutti dhala, warra nu diiguu barbaadu cufadhaa gurra jalaa. Kanu baasu tokkummaa, kanu baasu jaalala, harka wal qabannee haa deemnu wal jala. Hundeen teenya takka damee baafne malee addaan nu qoqqooddanii nu buusin haqilee. Mee if qoradhu ani maali jii hundeen too, Oromoon lama dhale Booranaa fi Bareentoo. Maqaattu adda malee jara dhiini tokko yoo akkasittiin hubanne mataadhaan seena rakkoo. Hammaattee toltus nuti waliif kafana, mee walumattaa obsinu oowwaa fi qabbana. Irbuu waliin qabna, irbuu lafeef dhiigaa, yoo nuti tokkoomne maaltu dandee diiga. Dhugaa walii dubbannee harka wal qabannee yoo waliin deemne karaa, kaayyoon nuti qabnus galma dhugaat jaara. Yoo akkas ta'uu baanne lafee goototaatti nu waraana, dhaloota if dagatee seenaa wallaale taana, ifiif diina walitti taaneet alagaaf guuza baana. Lafeen gootota kumaa qabsaa'ota kalee, lafeen magarsaa barii jaalirranaa qacalee, nu waraantin shakka fafna nutti galee, lafeen jaal marii galaan, lafeen jaal doorii barii, haganaaf walaleeffame kaaseetiin seenaadhaaf dhiise garii, hagumanaaf walaleeffameen qalamaan barreesse, gootonni keenya hedduudha himee fixuun danda'u deesse, lafeen elemuu qilxuu jaal nadhii gammadaa, lafeen waaqoo guutuu jaarraa abbaa gadaa. Warra aarsaa nuuf kafale akka if barree wal barru, lafeen hundee sheekaa, lafeen taaddee birru, lafee jaal gadaa gammadaa, lafeen mul'is gadaa, yoo lafatti laalle seenaa keenyaatu bada. Mucee Ahmad Mucee goota walda gabree gurrarraa mure, Mustafaa Haraweef Yaayaa Alii Siree, warra diinaaf fira addaan baasee bare. Lafeen aartistii Eebbisaa, lafeen Osomaayyoo Muusaa, goota gaafa xiiqii lafeen Hacaaluu Hundeessaa, yoo irraan tarkaanfanne hallayyaadha nu geessa. Lafeen Bakar Waaree, lafeen Baaroo